wanta naaf godhee asumatti raajii kennaa osoo kennaa jiru ji'a sadii dongotiin waan haaraa dhageessaan an jedhan asumatti. Biizan illee naaf deebi'eera. Hundumtuu dhumatee jechuudha baranaan aduu qidaameetii waaqayyoon naaf galateef. Gara biyya alaanii malaa jira. Itoophiyaa daangaa cabsee. Kaleena dhukkuba baay'ee tokko na dhukkuba. Itti namni waaqaa raajinii akkatti kaleentee feez taatee naan jedhan. Achi ama bootatti sii deebitee jirtii naan jedhan. Ergaa duusaniiti kaleen koo nagaadha gadi jedhee olan jedhaa jerikaanii lagaa waraabbannaa burqaatu laga jira. Duraan danda'ee ofirraan godhu akka faqadetti ofirra godhee ergasii hagarra nagaadha naa galateeffata. Waaqayyo isa kulaalitii tortoreettootti deebis haares. Akkamitti isiniif kadhatame kulaalitiin na dhukkuba jettanii dhuftanii himattamu. Kan na arge waaqayyoodha. Achumaan namumti waaqaa natti dhufanii azaalache kaleentee ati nagaadha naan jedhan nagaadhaan jedheen. Kaleentee sirrii jirti jennaan izumman jalaa jedhee kaleentee feezii taatee jirti garuu waaqayyo iddootti sii deebisee jira naan jedhan. Amma kalee iddootti waaqayyo bakka battalatti namaa deebisu kana naa galateeffadha. Galateeffadhaame. Duuba kiyyaa garana qooqa kee kana jalaa lapheerraa qabee aga dhuuratitti si dhukkubaa si gubaa maal si waraanaa jedhanii namni waaqaa raajiin dubbatan. Gizee san immoo ana kanas immoo na duruma na dhukkubaa jiru. Na dhukkubaa kana jala qooqa kiyya kana jala billaan akka biraa kana na godhee akka maleetti na dhukkuba. Gizuma san gizee sadi afuura yoo baafatte hin fayyitaa jedhaniin ishiidhaan. Anillee shuma wajjiniinan gizee tokko sirrichuma jedhee afuura baafadhe. Gizee lammataa sodaadhe tanan wayi ishiidhaaf ergaan darbe maaliif laatanaan jedhee tanan gaduma qabadhe. Gizee lama jedhe. Dafqii lala as funyaan irraan na yaa'ee xiqquma akkana hoggaan gadi jedhu gadi taa'u bakka inni dhaqan hin beeku. Haga amma nagaadha. Abbaan amantii hin boona hin fayya. Guddatu waaqayyoon galateeffadhaa.